jarri bitamee jira. Arra dubbii qabeetiin isinii dhufee jechuun bakka isaan itti leenji'an eenyukka isaan leenjise eenyukka gartee taa'ee komantii hangamtu isaanii kenname nama hangamtu isaan hordofaa nama hangamta akka burjaajeessu jiranii eenyukka hordofu jiru damee tikaa tamirraa akka hordofamaa jiran hunda addaaniin isinii baasuu deemaa jechuudha. Itti aansuudhaan torbaan dhufu jaawarii fi taayyee faa balaleeffadhaa janiiti shaggaritti hiriira baasu yaan. Ayo fizi. Wey. Ya obleso ani ifittiin gadde woomata na deeggarre asitti gartee lubbuun teenya gartee maraata anu fitu qaani sigale. Nama dhuunfaa gartee balaleeffachuudhaaf hiriira qopheessu sigale. La ilaha illallah. A'udhu billahi min al-PPR. sigale. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بقنا قاندو ها هاي جاور خوفي جاور نمني صدقون جرو مي يا اولا ما ريتها اولا هاي بلالي فتشو مالتو في دري ايغا خوفي ايغا خوفي مالتو بلالي فتشو وي اجائب وربي نكاك سو سنيفو اما يسين انفايت شير قدادا وليد الدبرسا خوني سرن وعدك ابو اي اما قره sagantaa hiyyaatiin seenaa arra akkuma beekamu break news jeetiin live in dhufane gaddaa jee isinii waadaa seene oduu haaraya qabannee dhufne jechuu hiccitii faarsee bulaa haaraya yookaan mufattoota kana maaltu magir godhee lafaa kaasee maaltu iyyisiisee lafaa kaasee dhuguma qabsoo sabaatiif dhimmamanii dhuguma fannoon Oromoo qabachuu deemti dhuguma Eeltiraa fi Wayyaanee wal tahanii Amaaraa fi Kunundi walitti dabalamii deebuu deemamoo maaltu gartee gir godhee lafaa kaasee kajuu sabboontonni haa galatoomanii keessaan nuun gahanii jiranii jechuu obboleeyyan kiyya Adamatti leenjiin kaleessa namoota 60 kennamtee jechu. Warroottan sabboontota hidhaman, cafaqaman, qabsoo qeeroo tana dura tarkaanfachiisaa turaniif sigale generaalota lamaan kaleessa Adamatti isinii faarsee bulaan buleeyyii fi madaqoon wal dhabdee jirtii jeetiin isinii poosti godhe. Waan inni anaasa utan irra guddaa nama waa hubatu nama information keeysoo qabuutu quba qaba malee isiniin galu kanuma kofaltanii faa bira kuttan sigale achirra wal geeysan irra waliin mufatanii jechu warri gartee buleeyyiin kun tufamtanii jirtanii ummata bira jibbamtanii jirtanii ummanni isin dhaga'uu dhiisee jira akka amma namicha mataa baaldii kanaa fi gannaqaa kanaa maarree isin dhageettiin teeysan gabbuutee jirti saniifuu faarsee bulaa haaraya warra jaawarii dhiheenya qaban warra ummata birattis gartee jaawariif sagalee taana janii naggaadee duraanuu jaawariif sagalee taana jechaa tiishartii gurgurachaa turte maqaa jaawariif fayyadamaa turte maqaa jaawariin dhageettii harkachaa turte warri dur namni tokkoo fi afur laalu gartee maqaa jaawariin kumaatamaan itti dhangala'aa ture beekamtii maqaa jaawariin harkatan kana warra kana gartee mufattoota kana laallee bitu qabnaa maqaa mufattootaan kenneefi jechuu mufattoota namni waliin mufata sigale mufattoonni maallaqni kunis waliin nama buusu wanni gugguuran tunis yoo sheer godhuu baata waliin nama buufti beeyta mufattoonni kun irraanfatamanii turanii jechuu warra irraanfatame kana nu qunnamaa jaaniiti qunnamanii jiranii jechuu kaleessa qofa General Abbabaa Garasuutii fi General Hailuu Gonfaa magaalaa Adamatti namoota 60 leenjisan biyyatti namoota 60 leenjisanii jechuudha warra gartee qabsoo Oromoo tanatti adda duree qeeroo keessa adda duree ture warroottan gartee biyyatti rakkoo takkaan ignore tahe namoota 60 walii qabaniiti kaleessa leenjisanii jechuudha obboleeyyan kiyya gurra isin calaw warra qabsoo keessatti ati beeytu warra ati goota jettee iccitiitti himtu namoota 60 biyya leenjisan faarsee bulaa ala kanaa already itti ramadamee jira jechuudha itti ramadamanii irra gariin isaanii kanumatti iyyanii irraa quban qabanii garuu namoonni muraasni
akka gaariitti ijaaramanii qophaa'anii jiranii jechuudha. Maaliif kun hundi ta'e? Maaliif kun hundi carraaqamuun, rakkachuun, muddamuun maaliif dhuftee jechuudha? Namicha buloonni harkaa bahee jira. Especially eega Jaawar Mohammad dubbachuu eegale. Biiroo keeysaa, masraabetii keeysaa, mana murtii keeysaa, waraana keeysaa, poolisa keeysaa, milishaa keeysaa, sigale kaabineef kaadiree keeysaa namni gungumuu eegalee jira jechuudha. Laal wanta kan jala muree isinii hima. Waraanni har'a raayyaa ittisaa jee namichi kun sheeyxaantichi kun deemuun kun qeyroo dheengadda Jaawar karaa cufsiisuu ture. Cufti jawwee beeyti. Jawween takka takkatti isii beeka. Warra har'a masraabetii hojjettoota mootummaati jee tattaa'u kana irra guddaan isii ijoollee qeyroo gartee ibidda tanaatu akka taatu dhabdee paartii tana jooyin gootee tattaa'u jirti. Jaawar kana nama fooyyeesee. Laal ana maduro live takkarratti waa isiniin jee Jaawarummaan kun waraabeysi bar humna fiin beekuu jette Oromoon hoggimammaa. Jaawarummaan kunuu dandeettii isaa dandeettii jabina qabu kana firra beekaayi jeetiin amma dura isin gaafadhee ture jechuudha. Sigale isin gaafadhee ture jechuudha. So shoorar koyitee jirtii jechuudha. Qiyaamaan isii qabattee jirtii jechuudha. Saniifuu gartee maaltu nu baasaa janii taanii haasawanii jechuudha. Warra fuula bare kana gartee harree wadalloota durfi annu kana wadalloonni kun amma nun gargaaru. Gartee duudinis uratee jira, ummanninis irra naqee jira, garaanis halusni dura babahee jira, jarri gartee waan kana faayidaan qabu saniifuu warra gartee mufattoota haaraa barbaadu qabna janiiti warri dheengadda Jaawarin maxxanee qaama Jaawarii isin jettanii gartee goota keenya gootittii teenya jettanii turtan hunda arra Jaawarin irra bobbaasanii jira. Ulee takkitti irraa dhumaan lafaa fudhattee jechuudha PP. Sigale. Ulee takkitti dhumaan lafaa fudhattee jechuudha. Namni kun hangam takka jijjiirama hanga dubbatetti hangam takka sigale shifti godhe. Hangam takka hiriirri haayaamamu jaan. Hangam takka ololli deeme. Olola deeme kana iyya deeme kana dhugaa takkitti jarrichi as darbuutu daaraa godhee jechuudha. Dhugaan siima. Dhugaa walitti himanii bakka nama dhiite bulu. Adeero gaafa durbar gaafa hoggii Jaawar kuwaa maxxanse MPP keessaan ture sirriitti hin beeku. Albaatii tana fi qabuu hin danda'u namni hoggii Jaawar waa maxxansee jedhe maxxansee hoggii jaan namni albaatii fi qabuu hin danda'u. Gurbaan buruja addaa qaba. Sigale. Buruja addaa qaban dhugaan siima. Sigale. PP'n halkanii guyyaa amma qiyaamaan qabatte faarsee bulaa maraataa hunda gartee wanta irraa dhodhooyitee mufattoota kana gartee wanta keessa as guuraa jirti jechuudha. As guuraa jirti jechuudha. Kana hunda wanni isiin godhu jirtuuf muddamteeti. Muddamtu malee gaalli albaa jedhan. Sigale. Muddamu malee gaalli albaa jedhan. So saniifuu Oromootii wanniin isinii dhaamuu ture dhufe ifirraa eega warra dur sabboontota isin jettan warra maarre isin jettan laal amma OMN irra waan deemu jiru. Isaayyaasiitu maarre je Isaayyaasii miitirqisho je jaaniiti ololan taane oofu jiranii jechuudha. Isaayyaas kadheen gadda dhaqee qubeellaatti kaa'ate fannoo kadheen gadda dhaqee jaare kagartee khilaash gurraacha kenneef kafannoon akka hidhattu akka gartee Oromoo irratti gartee isin daangaa Oromiyaa cabsitee seentu godhe Jaawar Mohammad miti jechuudha. Sabboonummaan gartee Oromoo xiqqeessiti jee dhaqee warra soddatti namni gartee sabboonummaa Oromoo gad xiqqeesse namni sabboonummaa Oromoo gabbuuse namni Oromoo if tuffachiise akka sabni kun tuffatamu sabni guddaan akka buqqa'u akka gartee dhumu godhe Jaawar Mohammad miti jechuudha. Namichumarra isin fannoo raayinaa maarree raayinaa jee faarsee bulaan haarayni yookaan mufattoonni kun iyyu jiru kana jechuudha. Namoonni kun gartee mufannaa waan qabaniif mufattoonni kun wanni isaan hin goone dhagaan isaan garangalchin hin jiru jechuudha.
ummanni keenya dammaqinaan firraa eegu qaba. Amma duullee haaree banamuu deema. Warra isin sabboontota jettanii yaaddanii namoota 60 warri amma dhuftan irraan isinii deebi'a. Namoota 60 Jeneraal Abbabaa Garasuutii fi Haayiluu Gonfaa leenjisan qeeroo kaleessa fuula dura dhaabbattee dhagaa wanta godhuu turte. Amma abaluus garagale, way abaluus miitirkishoo ta'ee jettanii burjaajiin isin qabachuu malchiisa. Tanaafiin oduu keeysoo qabadhee isinii dhufee. Oduu keeysoo qabadhee isinii dhufee. Bu'aa takka wanni isaan gartee taran osoo gartee guutuun keenya kaanee namicha kana bira dhaabbanne namichi kun ifiif if dhaye. Nama ifiif dhaye baraaruun hin danda'amtu. Sigale. Nama ifiif dhaye baraaruun hin danda'amtu. Sigale. Siyaasaa keessatti yoo abbaan if dhaye. Sigale. Marmeela udaanii keessa cubulukuma ja'a amma duraan isinii himen. Hoggii nuti arra tanaaf jaa jennee gartee udaan kanarraa xiqqoo wanta goonee fish goone inni duru marmeela udaanitti deebi'e amma duraan isiniin jedhe. Maaliif siyaasaan isaa ajooyitee tortortee bosobostee jirti jechuudha. Namni siyaasaan kufnaan bu'aan inni qabu hin jiru jechuudha. Sigale. Kana hayyoonni already duru bira kutaniiti gartee eeysa jirra maalirra jirra maaltutti aanarra jira malee namni waa'ee kanaa xumuree jira jechuudha. Wanni nama dhufeef hanga dubbiin as baatutti faarsee bulaan haarayni yookaan mufattoonni kun warra dheengadda gartee waliin qabsaa'u turtan warra waliin gartee isaan naggaada isaanii jiran egaa isin qabsoo jiran isiniif fakkaate. Sigale. Anamma nama isin gootitti teenya maarree teenya jettan qaalittii biyyi jirtu san humnati kaa isii 50-50 dalaydii jechuun mootummaa fi 50 mormitootaa fi 50 sigale qeeroo meeqatan isin isifteen beekanii information kennite an paartiisan keessaan ture jechuudha. Isin ammoo gootitti teenya maarree teenya jettanii asirra haattanii deemtanii jechuudha. Sigale. Warroottan kun hundinuu walitti dabalamanii osoo dhufanii namicha kana baraaruun hin danda'amtu. Hin danda'amtu. Garuu gartee namni dinniina dhagaheen aamuu jette Oromoon. Warra dheengadda gartee qabsoo tana fuula dura ture hundaatu gartee arraa Jaawar dura dhaabbachuu jira, Taayyee dura dhaabbachuu jira, Kaabbutaa dura dhaabbachuu jira, jarri kun maraatee jira. Maarree jettaniin burjaajeena. Waan ajaa'ibaa as deemu jiraan siin jedhe. Nama 60 leenjise qalee. Jeneraal Abbabaa Garasuu, Jeneraal Haayiluu Gonfaatu leenjise Adaamatti. Qeeroo warra gartee durataa warra gartee dura mul'achuu ture maalayni waan hin goone hin qabu please. Maalayni jannataa siif bita azaabaa siif bitaanii beektaa maalayni waan siin goone hin qabu. Sigale. Jarri maallaqa qabaa irra dhangalaaseeti ijoollee gartee duraan wanna taate tana garaa goggogee tana garaa jiiseeti ijoollee hunda kararratti Jaawar dura dhaabbadhaa jedhanii as baasu sadarkaa gartee hiriirarra yaamutti qophaa'u jiranii jechuudha. Sigale. Saniifuu ummanni keenya gartee burjaajawuun qabdanii jechuudha. Ajandaan isaan qabatanii dhufuu deeman maali? Ajandaan isaan qabatanii dhufan amma rakkoonni jirti eeni jirti jechuudha yaan. Rakkoo tana duuba eenyu wajji furanna fannoo wajji furanna eltiraa wajji furanna TPLF wajji furanna Oromoo wajji furachuu qabdi hanga ABO gullallee Daawit Ibsaatiin baatutti namni bitamee jira. An siifiinim yaa Oromoo wallahi billahi tallahi bitamee jira namni akkas jaanii ta'as ba'u yaa rakkoonni jirti eeni jirti rakkoo ati haasoytu hunda amanuuf yaanii jechuudha. Amma amanaa jaanii ni shaytaantichi gartee wanta itti kennee jira jechuudha. Rakkoonni jirti eeni jirti jaa amanaa akka onneen ummata gad qabbanoytu akka ummanni gurra isinii kennee isin dhageeffatu hay rakkoonni jirti jee eeni jirti jee saniifuu gartee mee nama kana haa dhageeffannu haqa dubbachuu deemaa jee akka namni gurra isinii kennu rakkoo amanaa jaaniitti gartee warroottan leenjii kennaniin itti kennanii jechuudha. Amma barruu isaaniitiif laayifii isaanii guutuu arkuuf teessa waan inni amma dura isinii haasa'u kan eeni jirtii asii galee duuba fannoo wajji furanna miitirkishoo wajji furanna
ja'aati gartee ummata burjaajeessa maal godha gartee kanaan akka gartee namni burjaajee Jaawar Mahammad afaan hay jarri dheengadda duyda backbone lafee duydaa Jaawarii tureewu itti garagaleemi maarreemi jee akka namni gartee cinqamuu rakkatu godha jaaniiti gartee baay'inni guddaan ramadamee jira jechuudha.